Addunyaa keenya irratti biyyoonni hedduun teekinooloojiidhaan guddatan sadarkaa jedhaman irra darbanii sadarkaa waan afaan nama qabachiisu jechuu irra ga'anii jiru. Keessattuu biyya amma addunyaan kun jalatti buluu qabdi jettu Ameerikaan. Ameerikaan bara waraana addunyaa lammaffaa irraa kaastee jeetti waraana yuutuu jedhamuu fi atoomik boombii fayyadamaa turteetti. Akkuma seenaan dubbatus magaalaawwan Jaappaan lama Hiroshimaa fi Nagasaakii rukuttee turte. Meeshaaleen jajjaboon kun Eeriyaa 51 yookaan naannoo 51 keessatti kan hojjetamanidha. Nuuf warra biyya fagoo jiraatu utuu hin taane, lammiilee Ameerikaa utuu hin taane, jiraattota ollaa naannoo sanaa magaalaa Las Vegas fi Raahel utuu hin taane, injiineroonni iddoo dhoksaa kana keessa jiran hojjechuu malee maaliif akka hojjetaniif kaayyoon buufata dhoksaa kanaa maal akka ta'e hagas mara quba hin qaban. Mootummaan Ameerikaa waggoota muraasa darbaniif iddoon kun jiraachuun isaa haalaa ture. Garuu yeroo dhiyoos ifa godhee ture. Akka lakkoofsa sanatti bara 2013 ture kan isheen ifa goote iddoo iccitii Area 51 yookaan naannoo 51. Akkam jirtu hordoftoonni chaanaalii hundumti keessan baga nagaan gara chaanaalii kootti deebitan. Viidiyoo darbe keessatti waa'ee Area 51 kaaseen ture. Isinis yaada keessan koomentii jala naaf keessaniin akkam viidiyoo isiniif hojjedhu nagaafattanii jirtu turtan. Anis viidiyoo hordhaatiin sooshaal miidiyaa gubbaa asiifachi fiiguun odeeffannoon gaddeeffadhe gurra isin buusuufan deema. Taateewwan gaddisiisoo ajaa'ibsiisoo iddoo kanatti raawwatamanis gara dhumaatti walii wajjin ilaalla. Amma dhumuraatti na wajjin turuu hin dagatina. Chaanaalii kanaaf warreen atatan subscribe gochuun maatii chaanaalii kanaa ta'a. Warreen ammaa dura maatii chaanaalii kanaa ta'a immoo like gochuun viidiyoo kanaa jalqabna. Gammoojjii guddaa biyya Ameerikaa Navaadaa jedhamu keessa kiiloomeetira 130 Las Vegas irraa fagaatee kan argamu buufatni kun karaa asfaaltii kan gara magaalaa irraa ergeessu irraa gara mirgaatti goruun gammoojjii guddaa kana keessa yoo deemtan seensa Area 51 argattu. 1940 yommuu waraana addunyaa lammaffaa ture iddoon kun buufata xiyyaaraa fi jeettiiwwanii ture. Ta'us 1955 gara iddoo dhoksaatti jijjiiramuu danda'eera. Area 51 maqaa kan argachuu kan danda'e yeroo waraana addunyaa lammaffaa ture. Yeroo waraana sana keessa iddoon kun iddoo dhoksaa fi koodii dhoksaa kan qabu yommuu ta'u buufata waraana ta'uun tajaajilaa ture. 1967 yommuu Ameerikaan Veetinaamii weerartetti iddoo dhoksaa buufata waraana CIA ture. Cold War yookaan waraanni ololaa gaggeeffamaa turettis jeettiiwwan yuutuu jedhaman odeeffannoo akka gaariitti basaasuu kan danda'an iddoo kanatti akka oomishaman dubbatama. Gammoojjii Ameerikaa homaa keessa hin jirre kana keessatti yaaliiwwan jeettiiwwanii, helikoopteroota, boombiiwwan gurguddoo ni adeemsifama. Maaf iddoo dhoksaa jedhame ree jechuun keessa ni dhoolu. Hojjetiin iddoo kanaa hanga har'aatti namoota muraasa achi keessa hojjetanii fi mootummaa Ameerikaatu beeka jedhamee yaadama. Lammiileen Ameerikaa jiraachuu iddoo kanaallee kan baran bara 2013 erga mootummaan Ameerikaa ifa godheen booda ture. Seensa dallaa Area 51 erga geessanii booda waan keessummaa ta'etu isin mudata. Laa shiboo fi humna ibsaan marfamee sekiruutii kaameraa qulqullina olaanaan sagalee fi sochii isin gootan waraabuu danda'uu fi seensiroota jajjaboo jedhamantu jira. Dabalataanis humna waraana Ameerikaa keessatti jajjaboodha jedhamaniif sodaataman kan lakkoofsi isaanii hin beekamnee fi meeshaawwan waraana dhala namaaf haaraa ta'an qabatanii ta'an argina. Kana hundumaa utuu arguu namni naannoo sanatti adeeme snaayipperii loltuuf soora ta'uun isaa waan hin oolle. Area 51 jiraachuun isaa kan beekame 1960 keessa yommuu ta'u garuu hanga har'aatti namni maal akka achi keessa jiruu fi maal akka achi keessatti gaggeeffamu quba qabu hin jiru. Uummata fageenya irraa utuu hin taane hawaasni magaalaa ollaa iddoo kanatti argamu Raahel keessa jiraatan homaa tokkollee hin beekan. Area 51 sarara xiyyaaraaf xiyyaarota mataa isaa qaba. Garuu waa'ee iddoo kanaa dhaabbanni eegumsaa guddaan Ameerikaa keessatti argamu Pentagon illee homaa waan beeku hin qabu. Lammiileen Ameerikaas iddoo kana keessa maal akka jiru adda baasuuf yeroo hedduu yaalaniiru. Garuu tilmaamaa fi xiinxala irraa kan hafe dhugaa qabatamaan kaa'ame tokkollee hin jiru. Iddoo kana basaasuuf namoonni baay'een waan magaalaa Raahel daawwatan fakkeessuun yaalii godhu. Garuu hanga ammaatti namni kana argeera jedhee ragaa qabatamaa yaada kenne tokkollee hin jiru. Kaampaaniin guddichi fiilmii Hooliwuudis fiilmii Area 51 jedhamu hojjetee ture. Namoonnis fiilmii kana irraa yaada ka'umsa argana jedhanii haa eegan iyyuu malee fiilmiin kun kalaqa akka ta'e kaampaanichi ifoomseera. Buufata kana keessa seenuu yookaan itti siquutuun ta'an irra keessa qilleessa isaa irra xiyyaaraa yookaan diroonaan kan xaamuruun du'aaf tikeetii kutuu wajjin tokkuma. Namoonni muraasni iddoon kun 1940 keessa buufata xiyyaaraa kan ture yommuu ta'u yeroo booda gara iddoo icciitii guddaa qabutti geeddarameera jedhu. Dabalataanis iddoo kana keessatti jeettiiwwan, boombii yookaan fanjiiwwan, diroonota nammoleejii, helikoopterootaa fi kanneen biroo kan biyyi kamuu hin argatin akka oomishamanii fi yaaliin akka achitti gaggeeffamu dubbatu. Yaada kanaaf kan isaan bu'uura godhatanis magaalaa xixiqqoo naannoo Area 51 jiran irra diroonii fi jeettonni haaraa yommuu balali'an mul'achuu isaaniiti. Iddoon dhoksaan kun humna waraanaa jabaa hanga kanaan eegamuu maaltu fide? Maaliif dhoksaa teessa? Akka mootummaan Ameerikaa jedhutti yoo ta'e
Iddoon kun buufata waraanaa fi iddootti Ameerikaan meeshaa waraanaa oomishtudha jechuun dhimmichatti xumura godha. Uummata addunyaaf garuu deebiin kun quubsaa hin taane. Baay'een namoota iddoo kana keessatti mana yaalii yookaan laaboraatoorii gurguddaatu argama jedhanii tilmaamu. Sababa kanaafis vaayirasiiwwan hamoo hedduun achitti akka hojjetaman dubbatu. Dabalataanis meeshaalee waraanaa addunyaa kana sekendii muraasa keessatti barbadeessuu danda'u jedhamanii tilmaaman akka achi keessa jiran dubbatama. Ameerikaa yeroo jalqabaaf jiyarra qubachuu akka dandeesse viidiyoo nutti agarsiisus akka dhugaan ta'anii fi fiilmii Eeriyaa 51 keessatti waraabame akka ta'e namoonni baay'eenis ni tilmaamu. Uummanni fedhii iddoo kana daawwachuu qabu uummanni Ameerikaa yaada namicha Maati Roobert jedhamu irratti hundaa'uun Eeriyaa 51 itti wal ga'an baay'inaan hedduu turan. Walumaa gala yaada namicha kanaa kan fudhatan namoota miliyoona 1.5 turan. Kan kanaa arge mootummaan Ameerikaa eenyuu fuutaanaan araarama kan qabnee fi namni seeraan ala eeyyama mootummaa malee iddoo kana daawwachuuf yaalii argame adabbii guddaan akka isa eeggatu akeekkachiise. Namichi Maati Roobert jedhamu kunis durumayyuuwaan yaada kana qoosaa afaan kaase jechuun harka keessaa baafate. Kaayyoon Eeriyaa 51 keessa baruuf qabanis dhala ibidda buusete. Tilmaamni biraan Eeriyaa 51 kanaaf kennamu Ameerikaan naannoo kanatti sababa uumama addunyaa keenyaaf haaraa ta'an waliin hojjettuufidha kan jedhudha. Uumamni haaraan kun hanga ammaatti kan ragaa qabatamaan mirkaneeffamu jiraachuu baatus gara lafaatti akka deddeebi'an namoonni baay'een ragaa bo'u. UFO yookiis UFO Unknown Flying Object yookaan Alien jedhamuun afaan warra Ingilizii waamama. Egaa Ameerikaan jara kana waliin akka isheen hojjettu shakkii kan uumes yeroo iddoo wantoonni diskii fakkaatan yookaan boca geengoo kan qaban ariitii guddaan naannoo Eeriyaa 51 kana irra keessa utuu seenanii fi bahanii argamuu isaaniiti. Uumamni kun akkuma dhala namaa addunyaa mataa isaanii akka qabanii fi pilaanetii biraa irraa akka jiraatan tilmaamama. Uumamni kun yookaan eeliyenoonni kun Eeriyaa 51 keessaa maal hojjetu? Eenyu walii wal argu kan jedhu gaaffii uummata addunyaa maraati. Ragaa dabalataa tilmaama kanaaf kan ta'us magaalaa Raahel kan gammoojjii Nevaadaa keessatti argamtuu fi Laas Vegas kan kiiloomeetira 130 iddoo kanarraa fagaatti argamu. Seensa isaanii irrattis ta'e magaalota sana keessatti boca eeliyenootaa fi wantoonni eeliyenoota ibsan hedduun argamuu isaaniiti. Mootummaan Ameerikaa yaada kana ciccee morma. Gaazexeessonnii fi riippoortaroonni hedduun odeeffannoo dhugaa argachuuf yaalii godhanii turan. Garuu madda qabna jechuun odeeffannoo muraasa kan kaasan irraa kan hafe ragaa qabatamaa lafa kaan hin qaban. Garee biraan immoo shiippii yookaan imalchiistuun diskii fakkaatu kan ariitii guddaa kanaan deemu keessatti kan argaman eeliyenoota hin taane paayilotoota raashaa turanii jedhu. Yaada isaanii kana kufaa kan godhu immoo hanga ammaatti shiippii ariitii guddaa kanaan deemu kan qabu eeliyenoota qofa yaada jedhudha. Mootummaan Ameerikaa yeroo tokko gaaffiiwwan isa mudatan kanaaf Washington Postiif yaada kennee ture. Innis akkas jedha ture. Eeriyaa 51 buufata leenjii waraanaaf xiyyaarota waraanaa yemmuu ta'u eenyuyyuu buufata kanatti siquuf eeyyama hin qabu. Kana yaaduus hin qabu yaada jedhudha. Qophii kotumuroon dura taateewwan suu kanneensoo buufata kana keessatti ta'an muraasa isinitti himuun barbaada. Maqaan dubartii kanaa Abigail jedhamti. Taateen kunis Abigail Project jedhamee waamama. Gochi kun kan raawwatame Eeriyaa 51 yookaan naannoo 51 kana keessatti yommuu ta'u Dr. Albert nama jedhamuu fi waayiloota isaatiin ture. Abigail akkuma nama kamiyyuu boca sirrii fi namummaa guutuu nama qabdu turte. Yaalii doktoroota kanaan booda garuu guutummaa guutuutti gara uumama adda baasuuf namatti ulfaatu kanaatti jijjiiramteetti. Akkuma viidiyoo irraa mul'atu hedduu nama gaddisiisa. Taatee inni biraan immoo taatee viidiyoo koo darbe irratti isiniif dhiyeessedha. Warri hin ilaalin jirtan akka deemtanii ilaaltan asumaan isin hafeera. Egaa Eeriyaa 51 yaaxxinootaa fi tilmaamota irraa kan hafe hanga ammaatti ragaa qabatamaan Eeriyaa 51 keessatti kanatu hojjetame yookiis Eeriyaa 51 sababa kanaaf jedhamee hundeeffame kan jedhu yaadni qabatamaan tokko illee hin jiru. Egaa iddoon kun maaliif dhoksaa akka ta'ee fi iccitii akkamii akka qabu yoo ifame viidiyoo biraatiin kan walitti deebinu yommuu ta'u viidiyoo kanarraa sumarratti goolabaa warreen chaanaalii kanaaf haaratatan sabiskiraayib gochuun maatii chaanaalii kanaa ta'a. Warreen ammaan dura maatii chaanaalii kanaa ta'atan immoo viidiyoo akkamii akkan isinii hojjedhu barbaadu koomenti jalatti barreessuun dhaggatina. Viidiyoo kana laayik gochuun na jala dhaabbadhaa isiniin jedhama viidiyoo ta'anuu wal agarruutti nagaatti.